Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya? Yaa Rabbi na gargaarika. Masgiinni hedduu eessa beektani? Akkasuma naa qaba akka barahaa kana qilee kana guutuu gaffixe. Kun lola. Bismillahirrahmanirrahiim. Biyyaan hedduun akkasumatti fachi kaameraan kaleessa. Laga waabee kana hunda bu'e. Achi jedha kun bakka isin gartanii bakka adii san gammoojjii kana hunda keessa barahaa kana keessa qaxxaamure gama kunno waabee gama jechuu. Amma gaasararraa achi kaasaa jira. Gaarri achi aanu lafachaa isin argisiisa. Kun ila bakki tun amma seeruu Abbaas jedhanii kuni kiminyee akkanarra ol ammoo karawanni itti eenyu Mansuud jedhanii biyya naa mitii beeka. Gaarri kun ammoo Faqaboonyi jedhanii. Abalqaasimii kun lakki wallah. Ka gadhaanu kun ka quba harkaa fakkaatu kana gartanii quba guddaa nama hedduutu hawaa mukkuree bara ijoolleen biyya wanni naannoo kana ta biyya alaa jirtan baay'ee hawa biyya teenna jette. Afachi lani zeefaxaa kana sila kanuma. Kun laga gaasaraati. Tun ammoo tulluu gujaabeeti. Diida an taane baal hin taane ta'anii. Laa ilaaha illallah. Kunoo ka rabbi na haa gargaaru. Viidiyoo poost isinii godha amma. Bakki an hedu kana gama biyya barahaa kana keessa jechuu achitti galee achitti masgiida ijaara rabbi ajrii na haa katabu. Karaa asaasa irraa yeroo karaa dodolaa karaa adaabballee dhufu viidiyoo poost isinii godha. Kana asitti waan isinii dhaamadhu. Wallaahi obboleeyyan tiyya waan dhaamadhu. Masgiida kana yoo fixuu dadhabee kan birriin hayni namni natti erge sun illee kunoota balbalaallee amma waliin dubbanne poost isinii godha balbala. Balbala meeqa? Lamaami? Balbala lamaa fi maskootii sadii. Balbala maskootii amma ta amma arganne beek balbala balbalti sadii beek guddoolleen dalaganii poosti argitanii viidiyoo waraabee jira. Yoo dadhabe Yuutuubii mallaqatti namaa jijjiirama jedhaniiti beektanii. Yuutuubii gurguradhee masgiida kana geessa malee hin dhiisu yoo homaa namarrallee waa kadhadhee dabe. Waan biraa na dhabdan obboleeyyan tiyya ta islaamaa ta kiristaanallee hundi keessanuuyyuu yuutuubii san sabsiraayit moo sabsiraayit jedhan liikii waan an beeku afaan ingiliffaa saniin akkas naa godhaati haa nama gara 5,000 6,000 naa geettuu yoo achirraa argadhe masgiida kanaan ijaara. Waan biraa dhabdan dhaqaatti bakka san gad tuqa ajrii argattan jechu wallaahi yaadni kiyya kana ijoollee yataamaa sanillee kunoo laal karaan akka itti hammaatu lafa tana dheertuu tana makiinan balbala sanuu akkamitti naa geessa rabbii tokkocha beeka wallaahi lazim hallayyaa tana keessa gad bu'e biyyi biyya kanaa miti kunoo bakki masgiidaa bakka sani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Obboleeyyan kiyya kan islaamaa kan addunyaarra jirtan hundi keessanuyyuu balbala galchaa jedhee waadaa seenne bakka balbalaa gahee waliin dubbannee jirra jechuudha. Bakka balbalaa balbala argadhe illee hin qaba. Balbalti lama argamte maskootii sadi wajjini. Ka amma nu hafe balbala guddoo balbala fakkeenya kana guddoo hafe jechuudha. Balbala guddoo san irratti ammoo walii gallee jirra jechuudha. Hundaayyuu guyyaa 10 keessatti akka xumuru waadaa nu seenee jira obboleessi keenya. Guyyaa kamitti xumurtaan guyyaa 10 keessatti waan maraayyuu akka xumuru waadaa nu seenee jira. Ammallee warri barbaadu amma gatiin nu gaheetii miti amma qabdii kennaaf malee abdii keessan qabdii kennaaf malee mallaqa guddaa nu gaafata haga ammaatti jechuudha. Amma gara 20,000 jetteen waan inni fixu. Balbalti kunii fi maaliin kun fe'aa malee maaqanii malee akkasiiti homaa gargaarsa akka nu wajjin dhaabattanii gargaarsa keessanii fi abdii keessanii abdii rabbii malee kunoo amma abdii kennaaf jechuu isaa abdii mallaqaa haga qabuun kennaafi gaafa haga inni dhumuutti jechuudha wanni harkaa qabuun kennaafi abdii keessanii fi abdii rabbii itti seenee abdii kenna akka nu salphifne hadaraa amaanaa isinitti dhaamadha isiniin jedha mana rabbii san ijaarratti isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.